Yuunivarsiitiin kun haaluma naannoo amma argaa jirtan kanaan naannoo irratti waan guddaa hojjannaa kaayoo jiru jalqaba irraa qabatee ka'ee jira. Naannoo yoo jijjiirre fayyaa jijjiiruu dandeenya. Naannoo yoo jijjiirre biyya jijjiiruu dandeenya. Walumaa galatti naannoo keenya akka uumamaatiitti deebisuuf natural environment protect goonee haala eegamuun sirreessuu qabna jennee kaampaasota qabnu arfanuu keessatti hojii greenerii hojjechuuf murteessee manaajmentiin kun itti ka'e jechuudha. Faayidaan magariisummaa yoo kaate keessaa yoo gadi kaatu jalqaba duraa naannoo natitti hojjettu yoo miidhagaa ta'e hojjetaa naannoo san hojjettu isaatiif sammuu isaatiif gammadeetidha, naannoo isaatti toleetidha kan hojjetu. Hojjetaan naannoo sana gammade taanaan hojii isaa gammachuudhaan hojjeta. Hojii irratti dhiibbaa gaarii uuma. Kanaaf iddoo sana irratti baay'ee milkii gaarii qabaata. Gara hospitaalatti soo dhufte fakkeenyaaf dhukkubsataatu dhufaa, an dhukkubsataa yaalchisutu dhufaa. Dhukkubsataa sanuyyuu immoo kan qoricha kennuu qofaa miti kan fayyiftu. Naannoo isaa bareedaa gochuun mataa isaatiin sammuun isaa itti boqota, sammuun isaa itti gammada. Nama yaaluu keessaa akka qoricha tokkootittidha jechaadha. Psychological treatment yookaan xiinsammuu nama sanaatti yaalta waan ta'eef inni kun akka yaalaa tokkootitti illee fudhatamuu danda'a waan ta'eef dhukkubsataafis waan tokkodha. Gaafa immoo gara addunyaatti gadi bal'isteetoo jette qilleensa naannoo keenya kan madaalaa taasisu greenery yookaan immoo biqiltuu dhaabutti jirti miti biyyi keenya waggoota darban irratti qilleensa naannoo keenyaatti madaalsisuudhaafis baay'ee nu tajaajila waan ta'eef milkaa'inni isaa yookaan faayidummaan isaa haala kanaatiin ilaalamuu ni danda'ama. Waa'ee mooraa kanaa yoo kaafne nu amma hojjetaa as keessa ture waggaa dheeraaf bulchiinsa hedduu keessa illee darbinee jirra. Mooraan kun duraanii yooma firri kennallee namni dhibamee as dhufe hospitaala kana qilleensa jiru waan nuun hayyamneef seenneetu hin gaafannu. Ammallee gaafa waan kana green area hadda argitan kana soodaree fakkaata, iddoo boqonnaa fakkaata malee hospitaala hin fakkaatu. Gaafa waan kana ijaaruu fi waan as keessa ture balfa as keessa ture baasan lakki kun maaltu nutti dhufee ka oddoo qonnaa nurratti godhu wayiitti dhufe jennee turre waa hunda kaasanii waa hunda qotanii qilleensa kana jijjiiruuf bu'aa ce'ee ture as keessatti evidensiin illee jira. Hospitaalli kun garuu hadha yoo akkanatti ilaallu akka hospitaalaatitti miti ka lakkoofnu dhala keenya ijoollee keenyaa yeroo garii akka boqonnaatitti koottaa achitti jennee asitti boqonnaa gootee ijoolleen ta'e shaayii dhuddeetti gammaddee baati. Yuunivarsiitiin keenya baay'ee bareeda akkuma argamu akkuma beekamu jechuun akkuma argamaa jiru haalli qilleensa isaas ta'e magariisummaan isaa baay'ee namatti tola. Magariisummaan isaa immoo ijaan laallee hawwachuufis baay'ee keessa keenyatti gammachuu nu uuma. Akkuma jirutti bakka baay'ee bareeda gibbiin kun jechuun yuunivarsiitiin kun jechuudha. Magariisummaan kun baay'ee faayidaa guddaa qaba. Ilaalcha xiinsammuu keenyaaf illee bashannana keenyaaf illee bakka miidhagina naannoof illee baay'ee barbaachisaadha. Kana malees qilleensuma gahaa argachuuf bakka nutti tola jechuun baay'ee nu gammachiisa. Nus yeroo deddeemnu kunuunsa isaa ni eegna. Yeroo baay'ee akka inni miidhamu gochuu hin barbaannu itti bashannanna jechuudha. Bashannana baay'ee nutti tola. Miidhagina keenyadha. Haalli mooraa kanaa qabeensi isaas baay'ee gaariidha. Haalli of eeggannaa gama jalqabumarraa ka'ee gaafuma dhufnu iyyuu jechuudha servisiin nu mijateetidha. Finfinnee irraa as dhufne gaafa as dhufnus haalli qabeensa mooraa kanaa baay'ee gaarii kan ta'ee fi mooraan kunis magariisa ta'e kan baay'ee namatti tolu sammuu namaa kan bohaarsudha jechuudha. Kaka'umsa barumsaa irratti illee baay'ee gaariidha. Haalli gibbiin kun itti nuuf kennu jechuudha. Baay'ee barnootaan akka jajjabaannu akka wantoota dabalataa argannuuf baay'ee deeggarsa nuuf godhu. Baay'ee namatti tola. An akka kiyyaatti akka nu qabxii hojjennuuf jechuun akka beekumsa gahaa argannee gibbii kana eebbifamnee baanuuf kaka'umsa guddaa fi waan guddaa nuuf hojjeta jechuudha gibbiin kun. Wanti nuti keessaa arganne boqonnaa sammuuti jechuudha. Biqiltuun gaafa ilaalanii ijumaan gaafa ilaalamu lafti magariisi boqonnaa sammuu namaaf laata jechuudha. Boqonnaa sammuu itti arganneerra jechuudha. Akkamiin ta'een amma abbaa qabdi wanti hundinuu ani haqa sitti himuu fi akka haqaatti quuqama ani qabu yoo sitti himee jedhe nama akkana 3-4 biyyattiin tun odoo qabaatte 3-4 sarara hundarratti 3-4 nama akka Dr. Dhugumaa kana odoo qabaatte biyyi tun bakka guddaa geetti.
biyya kamirraayyuu caaltee mul'achuu dandeetti. Akkamitti ta'ee isarraa odoo gaafattanii tartiiba isinii hima. Baay'ee haasaa kanarratti illee kennaman qabu barreeffama irratti qaba. Garuu akkamitti ta'een kun amma ana dhiba anaa eebjuu natti fakkaatame maal jedhee si ibsa waggaa 3-4 keessa jijjiirama haganaa kan akkamitti ta'e jettee waan gaafatte sammuu kiyyaa waan deebi'u miti kun anaa ol humna kiyyaa ol jechuudha. Garuu gaafa dhagaan bu'uuraa yuunivarsiitii kanaa kaayamu akka quuqamaatti dhaabannee laalaa turre. Akka inni san nu sardamuu dide. Baay'ee quuqama qabnaa ture jechuudha. Waggaa 3-4 as ammootu kun qonna godhee maali namni akkana namaanillee mari'atu waa hedduu hamanneeni turre dhugaatti haqatti. Namni hundi amma namni wayii dhufee ture eessumni kiyya asitti haadha manaa isaa ciibsee ture. Balbala dakanaatiin yoo seenu eebbisee balbala asiitiin baya jedha. Balbala asiitiin baye balbala dakanaatiinis deebi'ee seene asiinis yoo deebi'u eebbisa. Kuni nama miti nama akkam nama akkana kana odoo qabaanne waan jedhu kana maanguddoota hedduutu kaasaa namoota akka haadholii siinqeetitti illee yuunivarsiitii keessatti haadholii siinqee qindeessee waan tokko waliin socho'a. Kuni kenna mara dubartii waa ibsitee hin dandeettu akka dhiiraa haasa'an imimmaaniin fa'aa ibsina yeroo garii. Ati hagana hojjetamu jechuun waggaa haganaatitti anis atis hundi kennaa ga'ee qabna bakka kennatti odoo hojjanne biyya tana hagam jijjiirra. Waan biyya alaa jala harka qabannuuf hin qabnu sila. Ani amma as keessa yoo seenu mataan na boqata. Akka waajjira akka iddoo hojjaatti ilaalaan jiru duraan saayinasiis qaba funyaan kiyyas hin danda'u waardii irra namni ciifnaan hin gaafadhu dheessee bayaa biiroo kiyya dabalatee jechuudha. Kaayizan ta'ee haalli itti jiruu fi haalli keessa jiru gadi bu'amee nu laallamee hospitaalli kun waan haga hadhaa hojjeteef harki dhayamee fi sadarkaa keessa seenuu qabaata. Maaliif xaarii qaba. Bu'aa ce'ii qaba. Madaalliin isaa kennamuu qabaatu ilma yoo ta'uu isaati daa'ima ta'uu isaati eessarraa ka'e daadda'een ka'e waan waggaa 2-3 keessatti mul'ate an haqasitti meera waan ilaalee jiru. Yuunivarsiitiin kenna waggaa meeqatti bakka kana ga'aa jedhaa ture yuunivarsiitoota biroo yoo argu wanti jiru amma kana. Milkii isaatirra dudduubarra kan jiru giriinarii kana nuti normaalii outsourcii goonitiidha akka yuunivarsiitii Arsiititti. Maayikiroo wantu jira warra maayikiroodhaan gurmaanoo kan dargaggoowwan warra hojii fixanii jedhan hojii uummataniitidhaan kana hojjetan. Faayidaan isaa waa lamaadha. Takka warra dargaggoowwan hojii fixanii too hojii uummatanii jedhan sun ittiin galii argatanii jiranii namoota baay'ee ittiin qacaranii jiranii. Maayikiroo tokko jalaa ganama baay'eedhaan achi jalatti qaxaramanii jiran mana namoota 100 lakkaa'amuudha nama tokko jalatti gurmaa'ee kan jiru nama baay'eedhaaf hojii banee jira jechaadha. Gara keenyatti yoo fudhannu immoo dallaan keenya nuu bareedee dallaa yuunivarsiitii guutuun akka bareedu ta'e nuti hojii biraa irratti xiyyeeffanna malee waa'ee hojii qulqullinaa irratti hin xiyyeeffannu jechaadha. Silaahuu qulqulleessituun yookaan namni shoo garuu eessa oolee eessa bahee jennee kan yaadu qabnu gara biraa irratti hojii biraa irratti akka xiyyeeffannu nu taasise waan ta'eef oduma waan tokko hin xaarree nuufis hojiin dallaan nu bareedee jira oddoon nu bareedee jira isaanis ittiin hojjetanii immoo madda galii isaanii ittiin ta'ee fi jiruu isaanii ittiin fooyyeffatanii jiru jechaadha. Biqiltuun gosa hedduutu jira agar jedhee himuu hin danda'u. Gosa hedduutu jira magariisa agartu kun margi jira qosoon jira wanni adda addaa mukoonni jiran jiru dala keenya keessa duraa duubatti jechuudha. Margaama maashiniidhaan biqiltuu kunuunsaa yaa'u irra caalaatti immoo ani hojiin kiyya marga kana kanatti kaa'amu kana bareedu kana argitan kan isatu maashiniidhaan kunuunsaara jechuudha. Hojiin isaa yaa'u lafa tushuurra jalqabamu achirraa hin kaasne margi hin dhaabbata jechuudha. Margi kanumaaf ta'u jira margi bakka biraatti dhufee dhaabbata. Biyyeen erga tolchamee erga wanti hundi qophaa'e jechuudha. Tolchameen boodatti hin dhaabbata jechuudha. Bishaan hin kenninaa fi bishaan tanii wanni dhaan dhugus hin jira. Humna namaatiin isan dhugu hin jira. Bishaan hin qabna jechuudha. Bishaan bool'aadha. Boolla hin qabna. Bishaan boolla keessa hin dhufa. Bishaan boolla dhufu san keessan obaasna jechuudha. Kunuunsa biqiltuu tanaa wajjin bakka lama qoode amma immoo biqiltuudha jechuudha. Dalloonni keenya fuulduraa fi duumilee tokko. Maaliif biqiltuu kana yeroo calqabaa agartan amma akkasii bareedu kun biyyeedha qonnee biyyeetti daballee marga bakka biraatiif inni bushooftu irraa dhaabne
ijoolleen biqiltuu jira asirra hojjetu jechuudha. Kunillee bakka lamatti qoodamu. Ganama sa'a 12 seenanii haga sa'a 7 6 ka hordofu jira. Sa'a 6tti asumatti kubbortaa raawwatan haga sa'a 12 bishaan obaafna hin aramna madaabaraa kenninaaf fichaa kenninaaf halkanii guyyaa manni keenya duraa duumillee akkam jira. Kanaaf hojjetaan humnaa jechuudha. Kunuunsuudhaaf halkanii guyyaa nu dhaabuu bichaa miti dhaabnee biraan deemnu biraatti dhaabannee bishaan obaafna halkanii guyyaa hordofna dhaabuun biqiltuu bu'aan qabu beeki dhaabdee yoo bakkaan geette jechuudha. Halkan guyyaa hojjeta jechuudha hojjetaan keenya. Inni dhaabbatu nama qabaa iddoo iddootti nama hirreetoo qabna inni hojjetu jechuudha. Yeroo tokko jalqabneetuman dhiisuudhaan dhaabneetuman dhiisuudhaan miti. In kunuunsina guyyaa guyyaadhaan ganamaan laalu jira galgala san kunuunsu jira warroonni kunuunsan hordoffii godhuun hordoffii cimaa godhuudhaan jechuudhaan kunuunsina jechuudha. Ganama galgala kunuunsina ganama galgala laallaa wanta adda addaa keessatti soo qattanii biqilu ta'e yeroo yeroodhaan laallamee jechuudha. Yaallamee aramamee kotokotamee haala hawwataa ta'een akka inni qaxxaayinatti indiinooroo jechuudha akkasitti hojjenna jechuudha. Haa namoonni as keessatti kunuunsanii amma ta'e oomaan jedhaniin kunuunsu yeroo baay'ee yeroo bishaaniin obaasu maal jedhu haala garaagaraanii tattaaffii godhu marga kanas ofiin biqilee akkas teessoo hin taane dadhabbii isaanii irraan kan ka'e dhanii baay'ee humna isaanii yookiin immoo yeroo isaanii aarsaa godhanii amma kanaa bareechuu isaaniif isaanii hojii gaarii hojjetaa jiruudhaan amma ta'e nan tilmaama. Haalli kunuunsa isaanii baay'ee namatti tola. Baay'ee jechuun yoo margis guddatu irraa haamaatiin waan baay'ee sirreessaa diizaayinerii garaagaraa godhaatiin akkanummoo yoo arginu immoo akkas nu hawwateetti suuraa garaagaraa keessatti ka'uunfaa jira baay'ee bareeda waan ta'eef jechuudha. Kanaaf baay'ee namatti tola akkaataan isaa itti kunuunsan yeroo yeroon guyyaa guyyaan kunuunfama jechuudha. Ganamas galgalas yeroo yeroon kunuunsanii akkanatti akka bareedu gochuu danda'anii jechuudha. Biqiltoota kana ani akka kottala har'uman irra ejjedhee irra deemamu haala namatti toluun yeroo baay'ee keessan seenamu jechuudha. Akka kanaan nidha kan nuti ilaallu. Kanaaf kunuunsi biqiltuu kanaaf godhamus yeroo yerootti yeroo inni bishaan hin qabne bishaan godhanii biyyoo yeroo inni barbaachisutti biyyoo gabbataa jechuudha. Biyyoon irra godhame akka kanaan kunuunfamaa ture haala namatti toludha jechuudha. Karaa pirezidaantii kennaatiin affeerraan taasifamee fi yuunivarsiitonni dhufanii ilaalanii muuxannoo fudhatan jiru. Asii miti fageenyarraa yuunivarsiitonni naannoo biraa jiran dhufanii muuxannoo guddaa fudhatanii deemanii jiru. San qofaas miti yuunivarsiitota naannoo keenya jiran ollaa keenya jiran dhiyeennatti naannoo Oromiyaa keessatti argaman hunda isaaniitiif muuxannoo kana ni kennina haala nu amma deemne kanaan jennee konfiraansii muuxannoo hiruu muuxannoo qooduu waamnee yuunivarsiitota naannoo keenyatti argamaniif kenninee jirra jechuun wal jijjiirree jirra. Isa kana keessatti muuxannoon nuti isaan irraa argannu jira akka isaan irraa argatan jiru garuu hundi isaanii dhibbaan dhibbatti sadarkaa jedhamuu danda'uun giriinerii keenya oduun dinqisiifannee deemanii hin beekanii ministeeris dhufee yeroo hedduu dinqisiifatee waan kana qabaattiin deemaa ciminaan peeshensii onnoo gaafata obsa gaafata biqiltuun kun dhugaa dubbachuuf obsa gaafata giriineriin amma argamu kun waan salphaa dhufu miti kutannoo gaafata obsa gaafata kanaafuu tokko tokko jalqabanii illee turan garuu akkamiin dandeettanii asiin geettanii nuti bar waan akkana dadhabne jedhanii booda nurraa erga muuxannoo argatanii booda gammachuun haalli isaan ittiin deeman ture jechuudha. Ammas ammoo yuunivarsiitota ollaa keenya jiran kan ollaa qofaa miti kaawwanis itti bal'isaa deemuu barbaanna. Kana qofaa miti yuunivarsiitiin kun Center of Excellence isaa bakki itti gabbisuu barbaadu keessaa tokko qonnaa fi eegumsa naannooti. Qonna yoo jennu isuma hawaasni keenya du'a diddaa qanbaraa harkisu sanii miti. Tokko qonna isa kan hammayyeessuu bifa ammayyaa ta'een bifa saansaawaa ta'een deeggaruu qorannoof qo'annoon deeggaruu. Inni biraa ammoo environmentii isaa naannoo isaa akkamitti eeguu qabaa akka jedhu irratti kolleejjii keenya kolleejjii qonnaa Center of Excellence focus area keenya goonee hojjechuu barbaanna jechuudha. Focus area yoo goonu ammoo Arsii Yuunivarsiitiin kolleejjii qonnaa akkanaa qaba jedhamee harkaa dhaamuuf oduu hin taane kolleejjiin kun influensii uumee yuunivarsiitota ollaa keenya jiran yuunivarsiitii Adaamaa, yuunivarsiitii Madda Walaabuu ta'uu danda'a, Odaa Bultuum ta'uu danda'a, State Yuunivarsiitii Oromiyaa ta'uu danda'a dura yuunivarsiitota ollaa keenya jiraniif
muuxannoo kan haala gaariin kennine achi booda ammoo yuunivarsiitota naannoo Oromiyaa jiran lixa jiranis gara ba'aa jiraniifis waan hojjenne kana hiruuf karoora guddaa qabnaa jechuudha. Kanaaf ammoo kaampaasiiwwan qabnu hunda keessatti giriinerii kana babal'ifnee isaanitti agarsiifnee oduu qofaan oduu hin taane waan lafa jiru arganii waan lafa jiru sana irraa yeroo yerootti isaanis akka onnoo argatan godhuuf deemaa jirra. Gara galiitiin yoo yaadne haalli yuunivarsiitiin amma hojii nu mijeesse kanarratti kan hojjetaa jirru biqiltoota kan dhaabne kan ittiin qoforre hooma kana maallaqa dura qarra gurmoofnu homaa hin qabnu ijoollee homaa hin qabne garuma garaa walitti dhufnee gurmoofnedha. Amma haaluma hojiitti tokko nu godhe malee ijoollee homaa hin qabnu gargara walitti dhufe amma haala of danda'uutti haala maallaqaatiin illee gara biraatiin immoo gama magaalaa kanallee yuunivarsiitii kanallee miidhagsuudhaan jirraan yeroo ammaa. Kanaaf galmee sirraa argattan irraa bu'aa qabeessa ta'aatti kan jirtan. Bu'aa qabeessa ta'eera yeroo ammaa sirriitti haga jedhamu olitti yuunivarsiitiin carraa kana ijoollee ammanuu uume kanaaf yeroo guddaa yeroo baay'ee ijoollee karaarra deemaa turre yuunivarsiitii irraa akkuma baaneen turre isaan irraa qabannee akkuma gurfamneen haala amma irra jiruun baay'ee dansaadha. Yuunivarsiitii Arsii yuunivarsiitii kabaja guddaa qabna nuufillee hojiidhaaf carraa nuu uumaniif kabaja guddaa gara fuulduraatti illee yeroo ijoollee alaa dhufaa jirtu jalaa dhufaa jirtu kanaaf abdii guddaa yuunivarsiitiin. Sirriitti akka kiyyaatti jechuudha kan namatti osoo hin ta'in akka kiyyaatti sirriitti tokkoffaan jireenya koo fooyya'aara lammaffaan immoo yaa'u akka kiyyaatti jara hojii keessatti yookaan immoo amma kana akka argatan kanatti tokkoffaa mindaan kennaatis gahaadha akka kiyyaatti jechuudha kan nama osoo hin ta'in akka kiyyaatti gahaadha maatii kiyyaas deeggaraara. Hojii dhabdoon taadha anas keessaranii nama 81 hojjechaa jira yoo mindaatti nyaachaa jiru jechuudha namni 81 mindaatti nyaachaa jiru himaa xaraan hojjisiisaa irraa hojii dhabdaa warra dhabaniifis hojii banuudhaan waan guddaadha jechuudha. Barumsa barataa ture iyyuu barumsa fixeen ture kanaafuu yeroo san immoo maatii wajjin jiraayyu barumsa kiyya fixee ture maatii wajjin jiraayyu maatii wajjin wal gargaaraatiin qonna qotaa jallisiidhaan isa kana hojjetaa ture iyyuu. Haala hojii kanaatiin oomisha na godhanii garan dhufe jechuudha. Kanaaf carraa hojii argachuu kanaan bu'aa qabeessa taatee. Sirriitti. Amma bakkeellee katama biteera. Wantoota baay'eetti godhaara ammaratti magaalaa kana keessatti biteera. Isin hin beektanii bootaanis yeroo ammaa kana bataam guddiidha. Sirriitti biteera. Gara fuulduraa immoo hayyuu guddaa qaba. Kana caalaatti hojjedheetiin of jijjiiruudhaaf jechuudha. Anaafis maatii kiyyaatti jijjiiruudhaaf hawwii guddaa qaba gara fuulduraa jechuudha. Hojii malee taa'aa turanii warroota hojii baratanii hojii malee taa'aa turantu jira. Warroonni akkasumatti taa'aa turan sun carraa argatanii asitti galuu isaaniitiin baay'eetti gammaduudha. Gammadanii hojjechaa jiru. Nuti carraa san bifa lamaan laalla akkuma pirezidaantiin yuunivarsiitii kennaalee yeroo hedduu ni jedhu waan kana. Bifti lamaan nu laalluun maali? Yuunivarsiitiinis carraa argate jarris carraa argatan jennee yaadna. Maaliif riisoorsiin nama baay'ee barbaachisaadha waa hunda hojjechuuf. Kanaaf ijoollee yuunivarsiitii irraa giraajuweet godhan naannoo kanatti argaman magaalaa Boqojjii dabalatee kaampaas tokko waan achi qabnuuf ijoollee achi jiraniif maayikiroo lakkoofsaan hedduu ta'an baay'een isaanii ijoollee yuunivarsiitii irraa giraajuweet godhan jireenyi isaa jijjiiramee jira jechaadha. Hojiin amma lafarratti argitan kun karaa ooldi ta'een yookaan ammoo karaa moofaa tajaajila kanaan dura kennamaa tureenii miti kan hojjetan. Hojiin kun outsource godhuun maayikiroo kennuun hordoffii fi hojii manaajimentii qofa yuunivarsiitiin faayinaansii ni godha hojii sanni hordofaa galma ga'umsa isaa ni to'ata. Kanarraa kaafee dargaggoonni keenya humna ho'aan jiran naannoo kanarraa gurmaanii magaalaa irraa dhufanii karaa maayikirootiin hojii kan akka hojjetaniif hojii baay'ee goonee jirra. Baay'ee asuma keessaa hojii giriinerii qofa irratti oduu hin taane yuunivarsiitiin hojiilee koor ta'an alatti hojiilee koor ta'an yoo jennu hojiilee yuunivarsiitiin dhaabatee baruu barsiisuu tajaajila hawaasaa kennuu akkasumas immoo qorannoo saayinsaawaa ta'e gaggeessuudha. Kun ergaa yuunivarsiitii kamiitiyyuu. Ergaalee sadiin kan ammoo wantoota deeggaran hedduu isaanii outsource godhuun hojii dhabdummaa hir'isuu keessatti gahee guddaa taphachaa jira. San qofaa miti aktiviitiiwwan adda ba'an jiru ammas bara itti aanuttis of fuulduraafis outsource goone hojii dhabdoota tokkoffaa hojii dhabdoota carraa hojii ni banna. Lammata ammoo nutis carraa humna ho'aa jiru kanatti fayyadamuun hojii silaa waggaa dheeraa keessatti hojjetamu dargaggoon kun waggaa gabaabaa keessatti milkeessuun arginee jirra jechuudha. Piraaktikaalii waan argineef kana itti fufnaa jechuudha haala kanaan.
Hojiin kun hojjettoota himaaxaa ittiin hojjetamaa jira. Nama himaaxaan kun hojii dhabdii warra hojii hin qabne hojii dhabduu nama 81 qabu. Nama 81 hojjetamaa jira. Wanti hojjetamu tokkoffaa haalli baay'ee miidhagaadhaa fi lammaffaan immoo faalama qilleensatiifis bareedumaafis hojjechaa jirra jechuudha. Hojiin kiyya hojii ataakiltii irratti biqiltuu kan naannoo kunuunsuu irratti erga dhufee waggaa sadaffaa keessa jirra amma haala iddoo kana Dr. Dugumaan carraa hojii kana bansiisee irratti darga keessa wajjin waliin kana keessatti kan walitti gurmaa'an dhufne kanaafuu gaafa yoo dhufnu muuxannoo kana hojii hin qabna kana keessa namoonni muuxannoo kana qaban keessatti immoo isa tokkodha yoodha kanaafuu gara dhufee isaanis muuxannoo kiyyaa arganiitiin na qaxaran jechuudha haga malee zagaara. Bifti nu gormoofne bifa biqiltuu fi magariisummaadhaani haalli amma nuti hojjaa jirru hojjetaa qulqulleessa illee biqiltuulee wal qabsiinee hojjenna. Hojii kana irratti amma ijoollee naannoo ijoollee 81ti ijoolleen hojjettoota nu jala jirtu. Ijoolleen tuni gosuma gosaan jiranii qulqulleessaan jira kan biqiltuu kunuunsan jiranii akkasumas opereetoroonni marga maashina irraa haaman jiranii haala kanaan itti hojjechaa jirra yeroo ammaa. Qulqullinni haala gibbii kanaa bakka lamatti qoodama. Tokko isa calqabaa kan eegalaa jirru hospitaala keenya oduu seentee ilaaltee nuti keessummoonni keenya dhibamaadha yeroo hunda kan tajaajilu halkanii guyyaa mana fincaanii keenya itti ilaaluu hin dandeessa akka mana hoteelaatitti maayikiroo qaxarree qabna maayikiroodhaan fayyadamna maayikiroo namoota gurguddoo nama 27 qabna isaan jalatti dhiqaatu nama tokko jalatti nama 100 qabu saayitii adda addaan kenneefii jiru meedikaalii jennaan sarjikaalii jennaan gaayinii jennaan emerjensii jennaan adda addaan qabu haalli qulqullina kennaa mana fincaanii damaan tokko seenee yoo bahu qulqulleessitu kenna karra isaa fuudhateetti qulqulleessiti halkanii guyyaa jechuudha qophii guddaan eene jechuudha hojjetaan kenna iddoodhaan socho'u ganama hospitaalli kenna si'a 3 qulqullaa ganama sa'aatii 2 eegalee haga sa'a 2 walakkaan qulqullaa guyyaa sa'a 7 haga sa'a 8 qulqullaa halkan bakka namni dhibamaan jirutti qulqulleessina kanaaf kabulu jira hojjetaan kenna qulqulleessituun odoo kun iddoo san hin deemne achumatti wal jijjiiru. Hojiin kun dallaa yuunivarsiitii qofatti kan daanga'e miti. Hawaasa naannoo birattis aanaalee godina Arsii keessa jiran hundas ta'uu baatan aanaalee hedduu irratti biqiltuuwwan garaagaraa sanyii garaagaraa envaayiromentii kana waliin deeman haala naannoo wajjin deeman teessumaa fi haala qilleensa naannoo wajjin deeman biqilchuun saayitiiwwan biqiltuu garaagaraa qabna aanaalee garaagaraa irratti biqilchuun kennaa turee jira haaluma mootummaanis ashaaraa magariisaa irratti xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechuu jalqabeen yuunivarsiitiin kennas tajaajila kennu kana gabbisuun aanaalee godina Arsii keessa jiran hedduuf waggaa waggaan biqiltuu bilisaan rabsuun biqiltuu kanas rabsuu qofa osoo hin taane milkaa'ina isaanii irra deemee ilaaluun waggaa waggaan irra deemee ilaaluun fi tiimiin kanumaaf dhaabatee hordofaa laalaa yeroo yeroon tajaajila hawaasaa kennine kan hagam guddate jedhu laallaa jechuudha. Aanaalee baadiyyaa qofa osoo hin taane magaalota dhiyeennatti nu bira jiran keessattis waan kana irratti ni hojjennaa. Kaayyoo guddaa biraatis qabatee giriinerii irratti yuunivarsiitiin deemaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf gaarreen naannoo keenya jiran bakka durii itti deebisuuf gaara Cilaaloo irratti wanti hojjetamuuf yaadame guddaan jira. Mukkeen dhaabuun bakka durii itti deebisuuf mukkeenuma gaara sana irraa muramaniif haala naannoo sanii wajjin deemuu danda'aniin gaara kaakkaa irratti gaarreen naannoo kanaa misoomsuun baay'ee yuunivarsiitiin kun uumamuma isaa bara 2007 akkuma dhaabbate irraa kaasee akka argitan harri dambal asii gadi jira. Harri dambal kana protect godhuu qabna. Oduu nu arginu goguu hin qabu. Kanaaf ammoo harri dambal tootaalii bishaan harri dambal keessa jiru hundi isaa kan dhufu gaarreen godina Arsii keessa jiran irraa gaarreen Arsii keessa jiran kanarraa gadi deema gaara kaakkaa gaara Cilaaloo yaa'awwan asirraa yaa'an irra. Kanaafuu yaa'a kanneen kunuunsuuf biqiltuu dhaabuu qabna ka jedhu konfiraansii isaa jalqabaa akkuma yuunivarsiitiin dhaabateen baruma dhaabate keessa magaalaa Baatuu irratti yuunivarsiitii walqixxee walii ta'uun geggeessee saniin booda murteessee Baatuu hara dambal seef godhuu irratti
waggaan konsernii guddaa kennuun burqaawwan laggeen as godina kanarraa gaara kanneen irraa baddaa Arsii irraa gadi yaa'an haala dambalsee bakka godhanii fi bakka duriitti akka deebisan burqaawwan kunniin akka ciman biqiltuu dhaabuu akka qabnu yuunivarsiitiin murteessee ka'e jechuudha. Kanaaf waan lafarra mul'atu waan asitti hojjennu kanaan alatti haala dambalseef godhuu keessatti yuunivarsiitiin hojii kiyya jedhee baajata qaburraas waan humni isaa danda'e hunda taasisuun haala dambalseef godhuuf biqiltuu guddaa dhaabaa jira. Ammas ammoo ittuma deemnaa jechuudha giriinerii kana. Miil darbe ji'oota muraasa dura karoora waggaa 10 baafachaa turre yuunivarsiitii akka yuunivarsiitii keenya keessatti ta'enneetoo karoora san keessaas tokko maalidha? Yuunivarsiitiin Arsii iddoo la ta'uun qabu, daseetii ta'uun qabu. Hawaasa keessa jira, hawaasa wal fakkaachuu qaba. Wanni isa biratti miidhagaa ta'ee mul'ate sun hundi isaa hawaasa keessa gadi bu'ee jiru hawaasaa jijjiiruu qaba. Isaan kan keessaa tokko magariisummaa kanaadha. Kanaaf haga hawaasa biratti gadi bu'ee jiruu isaa haga jijjiiru hunduma isaa haga keessa kaseenutti karoorma keenya irratti qabannee itti deemaa jirra waan ta'eef magaala keenya miidhagsuu qotee bira bularree bu'eetoo wanni kun akkaataan inni itti fayyadameetoo magariisummaa kanatti hin cimsachuu danda'u karoorma waggaa 10 keessatti akka yuunivarsiitiitti qabannee jirra waan ta'eef as qofatti dhiyeessutti hin jirru jechaadha. Ittuma gadi buuna hawaasa keessatti. Maqaan kiyya Gannaa Maammadin jedhama. Hoogganaa waajjira qonnaa qabeenya uumaa godina Arsiiti. Hojii ashaaraa magariisummaa erga eegallee waggaa 3 tokko lakkaa'ee irraa akka godina Arsiitti. Hojii yeroo ammaa hojjetaa jirus bara kanas bara 2013 kana keessattuu hojiin qabeenya uumamaa manca'ee bakkatti deebisuun hojii fiizikaalaatii fi hojii baay'ee deeggarameeti kan hojjetamaa jiru. Hojiiwwan fiizikaalaa hojjennee xumurree keessaa baanee irra yeroo ammaa kanatti amma kan itti hojjetaa jirru hojii fiizikaalaa hojjenne san baay'oolojikaalaan akkamitti deebisnee uwwisnaa isa gadhu hojjetaa jirra. Kana keessattis karaa lamaanii kan hojjetamaa jiru yeroo ammaa kanatti hojii ashaaraa magariisummaa akka biyyaatti hojjetamu deeggaruu fi kan naannoo biraattis biyyoota biraattis dhaabbatu biqiltuu akkasii daffisuudha. Inni lammataa immoo idileedhaan hojii idileedhaan biqiltoota daffisuudha fi lafa hojii fiizikaalaa irratti hojjetan deebisanii kunuunsuudha kan hojjetaa jirru jechaadha. Kanumarra dhaabbannee yeroo ammaatitti akka godina keenyaatti buufatoota biqiltuu mootummaatii fi dhaabbilee adda addaa gara buufata 98tti kan akka godinaatti qabnu. Buufataalee kanneen irratti biqiltuun gosa garaagaraa akka isaan daffaman godhaarra. Biqiltuu nyaata namaaf ta'u, biqiltuu nyaata beelladaatiif ta'u, biqiltuu bosonaatiif ta'u, kan eegumsa biyyeedhaaf bishaaniitiif ta'u. Biqiltuuwwan kunneen yeroo ammaa akka godina keenyaatti dhaabbatanii daffamanii dhaabbiidhaaf yeroo inni ga'utti gara buufataalee dhaabbiidhaaf filatamaniitti deemanii dhaabatanii jechaadha. Kana jechuun hektaara gara 46,000 irratti dhaabuudhaaf adda baasne GPS fi GPS maleedhaan gara hektaara kana irratti dhaabuudhaaf adda baafannee hojii hojjetaa irra. Hojii kana milkeessuudhaaf ogeessi sadarkaadhaan jiru, hoggansi sadarkaadhaan jiru xiyyeeffannaa hojii kanaadhaaf kennee hojjechuudhaaf kan sochiin godhamaa jiru. Sochii hagammaa godhameen biqiltuu miliyoona 205 qopheessinee karooraatti kan qabannee hojjetaa jirru. Yeroo ammaatti biqiltuu miliyoona 201 98 jechuun hundamaa akka godina keenyaatti qophaa'eera. Kana keessa biqiltuuwwan gosa adda addaa maqaa siidhaa kun kan qophaa'anii jechaadha. Gama biraatiin buufata dhuunfaallee qabna akka godinaatti. Buufatoonni dhuunfaa qonnaan bultoota dhuunfaa biraatti daffisan gara buufata 196 ta'an qonnaan bultoota dhuunfaa biraatti illee kan daffaa jiru jira. Kana keessatti hammatamaa jechaadha innis. Kana malees hojiin kun eessatti dhaabbataadha amma biqiltuun kun eega dafee eessatti dhaabbataa waan jedhus adda baafame lafa inni irratti dhaabbatu hektaaraan GPS fi GPS maleedhaan adda baasnee boolli biqiltuu yeroo ammaa kanatti duulana filadhaa kana keessatti qophaa'aa jira jechuudha yeroo ammaa kanatti. Keessattuu hawaasni baadiyyaa jiru dargaggeessi dubartiin qonnaan bulaan keenya hojjetaan mootummaa keenya manaajimentiin keenya waajjira qonnaa godina osoo nafne gara baadiyyaatti bobba'anii hojiin qophii biqiltuudhaaf godhamu kun yeroo ammaatti raawwatamaa jira. Amma yeroo ammaatti yeroo laalu dhibbeettaa 60 ol qophiin boolla biqiltuu raawwatamaa jira jechuudha. Inni kun fayyadamummaa hawaasa keenyaatis mirkaneessa. Gama biraatiin ergama akka mootummaatti kaa'ames kallattisanis galmaan ga'uudhaaf deemaa jirra. Ashaaraa magariisummaa akka biyyaatti qabamee jiru kanas milkeessuudhaaf hojii hojjetaa jiru jechuudha. Bara baraan biqiltuun ni dhaabbata. Akkuma kaasaa turte biqiltuun kun akka inni turuu danda'u faayidaa barbaadamee galma barbaadame sana akka inni ga'uu danda'u guyyaa gaafa dhaabbii biqiltuu adoolessi seenee dhaabbatu san hiriiraan namni bahee dhaabee suuraa ka'ee addaan galuuf osoo hin taane jireenya bara baraa akka ta'uu danda'udha godhamee kan hojjetamaa jiru. Laatiinsa biqiltuu bara keenyaa kan godina keenyaa illee yoo ilaale 80 ol kan bara darbe dhaabne kan latee jiru jechaadha. Jechuun kan qabateeru bosona keessatti gaarreen irratti qabatee kan jiru jechaadha. Isa laaluun ni danda'ama qabatamaanis. Isa kana qonnaan bulaan keenya beeka. Hubannaan
waggaawwan hedduu bara 2003 irraa eegalleeti hojii qabeenya uumamaa akka godina keenyaatti mobilaayisinii hawaasaa dhaabnee hojjetaa kan ture. Kana ashaaraa magariisummaa waggaa 3 lakkoofneerra. Qonnaan bulaan faayidaa achirraa argatu irra dhaabbatee biqiltuu mancaasuun akkasana jiraanne. Lafa daangeffame horiin tuttuqaaf namaa fi beeylada irraa bilisa ta'e irratti dhaabbachuu qabaatu. Dawoo isaatti dhaabbachuu qabaatu. Kan dhaabbatu kun immoo faayidaa isaatiif akka ooluu danda'u. Paappaayeen, avokaadoon, maangoon karaa kilaastaraatiin akka dhaabbachuu danda'u godhamee hojiin kun hojjetamaa jira. Kanaaf hubannaan qonnaan bulaa keenyaaf uumameera jedha. Biqiltuu mancaasuun lubbuu namaa balleessuudha jedhetti kan qonnaan bulaa keenya ilaalu. Bakka hubannoo rakkoo hubannoo jirutti immoo barsiisaa hubachiisaa akka inni irraa barachuu danda'u taasisaa godhamee hojiin hojjetamaa jira waan ta'eef isa kanarratti akka rakkootti kan laallu hin qabnu. Kan biraa biqiltuun daffa buufata biqiltuu irratti baay'inaan daffa. Biqiltuun daffe kun hin geejjifama. Bakka buufata dhaabbii biqiltuudhaaf adda bahee irratti geejjibsiisa. Konkolaataan aanaadhaa jira. Hawaasni geejjiba aadaa qaba. Iddoo dhiyoo ta'etti asuma fudhateeti. Iddoo hawaasni geejjiba aadaatiin fudhateeti dhaaba. Baay'ee isaa immoo caalmaa isaa immoo konkolaataadhaan fudhamee iddoo buufata biqiltuu ta'etti guyyaa torbee tokko caalee keessatti dhaabbatee xumurama jechaadha. Bifa kamiin maallaqaan bitatamu tolaan kan raabsuun qonnaan bultoota. Buufata biqiltuu keessatti iddoo ashaaraa magariisummaatti dhaabbatuma jennee qaban irratti buufatoota dhaabbiin irratti karoorfame heektaarota amma siin lakkaa jiru kan hunda irratti mootummaatu daffisaadha waan ta'eef dhaqameetuma biqiltuun namni hunduu bahee dhaabaa jechaadha. Dhuunfaadhaan gaafa fudhatus iddoo nama dhuunfaa irraa bitatu malee dhuunfaadhaan nama dhuunfaa irraa yeroo bitatu malee yeroo kaan fuudhetumaan qonnaan bulaan ofiisaatii fudhatee dhaabbataa jira. Kan kanarraa hafee garuu qonnaan bultoonni waldaaliidhaan himaataadhaan gurmaa'anii hojii kuduraa muduraa hojjetaa jiran jiru godina keenya keessatti. Isaan kanarraa immoo ni bitatu jechuudha. Avukaadoo ni bitatu, paappaayee ni bitatu, maangoo achirraa ni bitatu jechuudha. Isa kana mallaqaan bitanii dhaabbatu. Sababni isaa waldaaliidhaan waldaalee himaataatiin gurmaa'anii baadiyyaattis magaalattis warra hojjetaa jiran jiran biqiltuu warra daffisaa jiran jiran. Sheediiwwan addaa keessatti warra daffisaa jiran jiran. Isaan irraa immoo mallaqaadhaan bitanii itti fayyadamu jechuudha yeroo ammaatti. Biqiltuu kana yeroo qopheessinu ekolojii sadii qabna akka godina Arsiitti. Baddaan jira, badda dareen jira, gammoojjiin jira jechuudha. Ka gammoojjiif ta'u baay'inaan biqiltuu gammoojjiitti gammoojjii irra daffisna. Ka baddaaf ta'u naannoo baddaatti baay'inaan buufata biqiltuu irra daffisna. Kan naannoo badda daree ta'u tollee akkasumatti daffisna jechuudha. Kanaaf kan baddaatti ta'u namni aadaadhaan jedhu san ka baddaatti fakkeenya amma heexoon, gaattiraan biqiltoota naannoo baddaatti ta'uu danda'an. Aappiliin biqiltoota naannoo baddaatti ta'uu danda'an. Ibin leemman mataa isaatiin leemman naannoo baddaatti biqiltoota ta'uu danda'an. Gara baddaatti fudhanneeti akka isaan faayidaa silaa galma barbaadamu san ooluu akka danda'an godhanne kan hojjetaa jiru. Darbee immoo iddoo adda addaa tokko tokkotti biqiltuu naannoo kanatti hin ta'u jedhamillee tireetimentiidhaafis wanni itti yaalamaa jiru jira. Garuu inni caalmatti nu amma xiyyeeffannoo keenya guddaan ikolojiiwwan sadeen addaan qoon irratti biqiltuu naannawaa ikolojii sadeen kanaaf ta'uu danda'u dhaabnee fayyadamummaa mataa isaa mirkaneessaa gaara duwwaatti taasisan uwwisaa rakkoo qilleensaa madaallii qilleensaa walii gadi jedhame kan deebisee bakka itti deebisuu nurra jiraate jedhamee akka ashaaraa magariisummaatti hojjetaa jirra jechuudha. Gama biraatiin kana malees biqiltuu nyaata namaatiif ta'uu danda'u kan akka avukaadoo, kan akka paappaayee, kan akka maangoo kan kilaasteraan naannoo itti ta'uu danda'utti kilaasteraan akka inni oomishamuu danda'u godhameeti yeroo ammaatti hojjetamaa jira. Innis karaa gaariidhaan bara 2012 irraa eegallee 2013 irraa eegallee hojiin kun hojjetamaa jira. Caalmatti bara kana immoo karaa bal'ina qabuun itti deemaa jirra. Buufatoota akkasii illee qabna jechuudha. Buufatoota avukaadoo yeroo ammaatti daffisan waldaan himaataa irratti gurmaa'ee daffisaa jiru qabna jechuudha. Isa kanaan hojii kana hojjetaa jirra. Kana malees biqiltuu amma asii daffisnu kan as qofatti biyya keenya keessatti hambisna jennee osoo hin taane akka Afrikaatti fakkeenya gaarii ta'utu nurra jiraate jedhamee mootummaan kan urse keessaa aana lamarratti biqiltuu akkasii daffisaa jirra. Aana lamarratti naannota ollaatti, Eertiraatti, Somaaleetti, Jibuutitti ergamee biqiltuu biliyoona tokko naannoo isaatti dhaabna jedhamee karoorfame keessa akka biyyaatti jechaadha. Godini keenya illee isa keessaa gahee qabna waan ta'eef gahee Afrikaa keessatti taphachuu qabaannu gahee naannoo kana magariisummaa gochuudhaaf taphachuu qabaannu akka taphachuu dandeenyutti hojii kana hojjetaa irraa jechaadha yeroo ammaatti. Tole maqaan kiyya Abiyyoo Abbabaan jedhama. Itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa Aanaalee Bilbilooti. Akka aanaa keenyatti bara kana hojii ashaaraa magariisaa mirkaneessuudhaaf ka'umsa buufata biqiltuu qabnu irratti hojii hojjechuun ka'umsa ture. Kanaanis buufata biqiltuu 8 qabna. Buufata biqiltuu 8 kan mootummaa kan dhuunfaatii fi kan waliigalaa akka jiru 8 qabna. 8 kanarratti bara kana biqiltuun nu karoorfanne biqiltuu miliyoona 10.7 karoorfanne. Kana keessaa biqiltuu miliyoona 10.4 ta'uu raawwanneerra jechuudha. Naannoo parsantaa 98 ta'uu raawwanneerra. Biqiltuuwwan raawwanne kunis sadarkaa amma jiru sadarkaa gaariirra jira. Kan ammoo ammas biqiltuu qopheessuu qofti gahaa miti boolla biqiltuu qopheessuudha.
boolla biqiltuu qopheessuudhaaf iddoo dhaabbii biqiltuu qopheessuun adda baasuu barbaachisaa. Iddoo dhaabbii biqiltuu XY coordinateedhaan kan GPSdhaaf fudhanne ganda jaharratti naannoo hektaara 333 irratti fudhanneerra jechuudha. Kanaan ala ganda 19 ganda 25 qabnu keessaa 19 irratti immoo iddoo GPS isaaf fudhanne lafa dhuunfaatti irrattis lafa qonnaan bulaa irratti hektaara 870 ta'u adda baasneerra jechuudha. Kanarratti lafa hektaara 1070 akka anatti dhaabbii biqiltuu kanaaf kan qopheessine yoo ta'u, kana keessa boolla biqiltuu miliyoona 2.5 ammatti qopheessineerra jechuudha hojii kanaaf. Kanaafis baroota darbeen irraa bara kana hojii fooyyeedha kan hojjetamaa jiru. Naannoo bara darbe miliyoona 8 kan karoorsine. Sana keessa biqiltuu naannoo parsantaa 90 late hubannaa hawaasa bal'aa uumneerra jechuudha. Bara kana immoo sana caalmatti biqiltuun kun amma kan dhaabnu ji'a waxabajjii walakkaa irraa eegallee dhaabii isaanii eegalla. Kanaaf biqiltuuwwan bara kana qopheessaa jiru keessa ashaaraa magariisa bara kana baroota darbee naannoo miliyoona 1tti kan karoorfataa turre waggaadha waggaatti. Bara kana garuu boolla miliyoona 2.5 ashaaraa magariisaaf qofa inni addatti baasnee kan qopheessine jechuudha. Gandoota XY coordinated adda bahinoo hektaara 333 irratti biqiltuu kan hin dhaabnetti kan amma karoorsine jechuudha. Kanaafis immoo hawaasaaf hubannaan kennameera. Ogeessi keenya jiru waajjira ogeessa warra abbaa taayitaa jijjiirama qilleensaa wajjin bakka tokko taa'aneeti ogeessi ganda ramadameera hubannaa bal'aa kennaa jira jechuudha. Iddootti socho'ee qophii boolla biqiltuu enneeti duula labsineerra. Duula labsine kanaanis 16 gadi 20 inni labsine guyyoota kana keessatti boolli bal'aan qophaa'aa jira jechuudha ammaaf. Kanaaf bara kana immoo baroota caalma darbanirra hawaasni hubannaa fudhateera. Caalmatti ashaaraa magariisaa kana ni mirkaneessina akka aanaa keenyatti kan jedhu qabna jechuudha. Jiddugala buufata biqiltuu kanatti biqiltootatu oomishama. Biqiltoonni oomishamu gara gosa 12ti. Yeroo ammaa kan oomishneetiin jirru biqiltoonni kunniin kan biyya keessaa kan biyya alaa dabalateetis immoo leemmanis irratti oomishamaatiin jira. Biqiltuu kana yoo oomishamu immoo hojjettootaafis hojii dhabdootaafis carraan hojii uumameetiin jira. Gara nama 125 ture amma almost hojiin isaa xiqqoo hir'ataa waan deemeef irraa hir'isneetiin gara nama 41tu jira. 41 kana keessaa immoo gara nama 14 dhiira yoo ta'u kun dubartiidha. Haala kanaan asitti hojjetanii ijoolleen illee carraa irraa argataatiin jiru. Biqiltuun asitti oomishnu kun immoo gandarratti ganda 16 irratti boolla qopheessaafii jirra. Boolla qopheessinuuf kan immoo yeroodha nama bakkee roobni yoo roobe hin seensinetu jira. Ammarraan fe'iinsa illee jalqabuuf taana jechuudha. Kanaafuu biqiltuun asitti oomishame biqiltuu baddaati. Biqiltuu baddaati. Haayilaandidha bakkee nuyi qabnu gaarreen sadiitu jira. Gaarreen kaakkaa, anqooloo fi gaalamaatu jira. Kanniin wal qabateetiin waan jiraniif haayilaandi no. Altituudin isaallee ol ka'a. Kanaaf jecha biqiltuu baddaa asitti oomishneetiin jira. Isaan sanniis immoo achitti baasneetiin dhaabuudhaaf boolla qopheessaatiin jirra. Haalli kunuunsa biqiltuu as keessatti nuti oomishaa jirru kanaa baay'ee bareedaadha. Tokkoffaa haalli nuti ittiin qabannee hojjechaa jirru akkaatuma isin argaa jirtan kana biqilaan kun erga gaafa beeruutti irratti faca'eeti gara pootteen qophaa'ee pootteetti tiraanspilaanti ta'ee kunuunsi isaa qabamee bishaan argatee bakkee haramaan jirutti haramaan isaa haramamee haala kanaan kunuunsinee sadarkaa kana amma jiru kanarraan geenye jechuudha. Boolla qopheessuun duratti namoota boolla qopheessanii walitti qabneetiin akkaataa boolli itti qophaa'u mariisisnee hubannoo kenninee fi hagamiin addaan fagaata boolli hagam bal'ata hagam gadi fagaata kan jedhu kana hubannoo kennineefit boollatti bobbaasne. Akkuma kanas immoo yeroo dhaabbitis biqiltuu odoo asiin baasin odoo isaan biraan hin gahin akkamitti dhaabbata akka hiddi isaan cabne akkamitti dhaabneetiin akka inni survive godhu gochuu dandeenya kan jedhu isa hubannoo sanis waluma keessa kennineef jirra irra deebineetiin kenninaaf jechuudha. Tole biqiltuun kun ji'a 3 kunuunfamaa ture. Kanaan dura ji'a 3 kunuunfamee amma yeroo ammaa kana waqtii qonnaan bulaatti raabsamuudhaaf qophaa'aa jira. Maayibaasota garaagaraa irratti qabna. Maayibaasota garaagaraa qabnu keessaa tokko isa kana. Haala kanaan ji'a 3 tanaan dura kunuunfamee amma sadarkaa irra jiru kanaaf ammallee waqtiin ji'a tokko nu hafa. Ji'a tokkoon booda immoo gara qonnaan bulaatitti raabsuuf deemnaa jecha. Haalli raabsiisaa dursa osoo biqiltuu kanaan raabsiniin dura bona irratti hojii fiizikaalaa misooma sululaa hojjetaa jirra. Hojii misooma sululaa san erga hojjanneen booda hojii misooma sululaa sun qofti gahaa waan hin ta'iniif hojii baayoloojikaalaan deeggaramuu waan qabuuf hojii baayoloojikaalaa kanaan deeggaruuf ammoo lafa daagaa hojjenne san irratti qonnaan bulaa akkuma gisee bona hojjechiifne san ammallee ganna kanallee qonnaan bulaa baafne bakka daagaa hojjetame san irratti biqiltuun kun akka dhaabbatu ta'aa jecha. Isa qofa irratti hin dhaabnu. Qonnaan bulaa dhuunfaa birattis
biqiltuun kun raabsamee qonnaan bulaa biraa dhuunfaa birattis hin dhaabbamaa jecha. Qonnaan bulaan biqiltuu dhuunfaa kana dhaabuudhaaf yeroo ammaa kana boolla isaa qopheessee ji'a 3 tursiisee lafaa qaba. Akka aanaa keenyaatti bara kanaaf karoorri biqiltuu miiliyoona 1.3 hanga miiliyoona 1.5 ni dhaabna jennee qopheeffannee taa'aarra jechaadha. Haaluma yeroo ammaa kana mootummaan keenya kabajamoon obbo Dr. Abiy ashaaraa magariisummaa lafa qabsiisuudhaaf jedhamitti nus ashaaraa magariisummaa san lafa qabsiisuudhaaf qonnaan bulaan keenya yeroo ammaa kana qophii isaa xumure iddoo adda addaatitti dhaabbii biqiltuu taasisuudhaaf mana barumsaa irratti manneen amantaa irratti waajjiraalee garaagaraa irratti akkasumas lafa waliinii irrattis dhaabuudhaaf qophii xumurreetiniin qophaa'aa jirra jechuudha. Nuyi akka sagantaa keenyaatti kanaan duras dhaabneetiniin jirra. Barreen gaddaatis bara darbes dhaabneetiniin jirra. Sarvaayivaaliin isaa ol ka'aadha. 85 oli. Bakka adda addaatitti dhaabneetiniin jirra. Sarvaayivaaliin isaa 85 oli. Hawaasni naannoo san jirus haaluma kanaan laayiviliwuudidhaanis sappoortii waan goonuuf isa kana kunuunsaatiniin shoggorri illee shoggoraatiniin bishaanis bakka yeroo keessayyuu baran gaara onqooloo irratti akka malee biqiltuun jara goggoguuf ta'e jennaan bishaan obaasaatiniin ture hawaasni naannoo sanii jechuudha. Kanaafuu hawaasni bakkee biqiltuun itti dhaabbatu hundatti biqiltuu kana kunuunseetiniin akka biqiltuun kun galma ga'u gochuu qaba jedhee tan yaadaan. Gosoonni biqilaan as keessatti nuti oomishaa jirru naannoo gosoota biqilaa 12 hin ga'u. As keessatti kan jiranii fakkeenya maqaa isaanii tokko tokko isinii dha'e giraabilaan hin jira, paachuulaan hin jira, gaattiraan abashaa hin jira, akkasuma kan faranjii hin jira, dikiransii kan jedhamu hin jira, milaakisoonii kan jedhamu hin jira, akkasumas ejersa yookaan waayiraa isa jedhamu sunis hin jira. Isaan kanatu jira. Ittaan sudhaasin immoo baay'inni biqilaa as keessaa nuti qabnu naannoo miliyoona 1.3 kan ta'u as keessatti jechuudha. Buufata gamaa gamanatti agartan kana keessa kan jiru miliyoona 1.3 kan dhiyaatu as keessa jira jechuudha. Biqiltuun asitti jirani gaattiraan abashaan jira, gaattiraan faranjiin jira, ejersiin jira, birbirsiin jira, giraaviiliyaan jira, akeeshaa dikiransiin jira, leemman jira. Biqiltuu adda addaa gara gosa 12 as keessatti jira jechuudha. Kanneen keessaa kan akka birbirsaa, kan akka ejersaa, kan akka gaattiraa abashaa kunniin kan biyya keessaati. Asittis biyyaanis lafaanis kan wal jaalatudha. Kanaaf jecha kanneen oomishneetiin jirra. Kanaaf maqaan dhahee kunniin baddaa irratti kan dhaabbachuu danda'an, baddaa fi badda daree irratti kan dhaabbachuu danda'an waan ta'eef kan loolaandii hin qabnu jechuudha nu asiif. Kanaafuu saayit maachiin isaa dura qoranneetiniin altitiyuudii isaa qorannee bishaan rooba isaa qorannee kanaan itti dhufneetiniin kan qopheessineetiin jirra jechuudha. Sadarkaa isaanii amma irra jiran kana guddaatu jira, jiddu galeessatu jira. Sadarkama isaanii kanaan fakkeenyaa fi warroonni amma yookaan fi guddaa ta'an kun yookaan gurguddatan kun iddoo bakka yookaan ganna nu rakkisuu danda'u. Bakka yookaan fi konkolaataan nu dhaquu hin dandeenye yeroo dursee roobni roobetti kan bira gaaniidha. Isaan immoo andireejii ta'an yookaan xixiqqaan kunniin immoo yeroo ganni cimee bakka karaa qabu bakka yookaan konkolaataan galchuu danda'u isuma guddaa kanaan qixxaatee iddoo sanitti dhaqee kan dhaabbatu jechuudha. Karaa namoota as keessatti carraan hojii kun banamee fi baay'ee hedduudha. Isaan keessaa xiqqaatee namoonni as keessatti buufata biqilaa kana keessatti hojjetanii yookaan hojii ittiin argatanii jiruu fi jireenya isaanii ittiin fooyyeffatanii nama 125 ol kan taantu as keessa jira. Kana keessatti hojii dhabeeyyiin kunniin jiruu fi jireenya isaanii tokkoffaa as keessatti walitti gurmaa'uudhaan walitti waa sassaabbachuudhaan wanta ji'aan kaffalamu kana walitti buufachuudhaan wanta baay'ee kan ittiin godhatee yookaan jiruuf jireenya isaanii ittiin fooyyeffatanii hedduudha jechuudha as keessa nu biratti jechuudha. Carraan hojiitis kallattii baay'eedhaan iddoo biraan deemanii as keessatti yeroo kamuyyuu dabarsu jechuudha hojii kanarratti. Tolee biqiltuudhaan iddoo kana jiru biqiltuu gosa garaagaraati. Gosa garaagaraa kana keessaa biqiltuun baargamoon adda addaa jira, gaattiraan jira, alfaalfaan jira, sasbaaniyaa akka jedhamus jira. Isaanan kanneen iddoo kanatti jira jechuudha. Kunniin gosa lamaani. Kan qilleensa naannoo kanaaf hin taane yaaliidhaaf iddoo kanallee finne jira. Yaaliidhaaf iddoo kanatti qophaa'ee jira. Kan ammoo naannoo kanaan wal simateetiniin naannoo kanaan wal fudhatee qonnaan bulaan beekee itti fayyadamullee jira jechuudha. Caalmatti garuu biqiltuu naannoo biraa irraa jiru iddoo kanatti keessattuu harama biyyoo hin ittisa jennee yaalle yaaliidhaaf iddoo kanatti milkaa'ina nu argatame yeroo ammaa kan
Gaattiraan amma isin argaa jirtan kun gaattiraa tanaan dura qonnaan bulaa bira jiru irraa adda. Iddoo biraa irraa finnee iddoo kanatti oomishamee amma gara sadarkaa dhaabbii biqiltuutiif qophaa'aa jira jechuudha. Uumamaan badhaatu jannata lafarraa lakkaawameen dhumu uumamni kee ayyaa biyya Oromiyaa irri kee faayamee tulluu fi mukkeeniin sululaa fi dirree haroo fi laggeenin ijaanuu buubsita adda kee bareenni.